Akkami yoom deette? Guyya lama. Halkan lama bulte? Yoom dhuftanoo guyyaan dhuftan? Torbaan sadii. Isiin amma eega deette guyya lama. Akkam jirti amma? Akka dadhabame dadhabduma Dadhabduma. Malee gara biyyatti amma dhaltee hin raftu. Akka inni hin raftu hin dhukkuba. Ayyee. Kunneen akka qaba. Warra asinaallee waan tokko waan shaayii hin qabdu waan areera hin qabdu. Midhaan gadi deemee qabullee hin qabdu. Kola fudhadhee argadhee hin qabdu. Rakkoo guddoo kanaan waan biras hin qabu rakkoo guddoo kana qaba. Amma waan nyaattaniis hin qabdan. Hin qabu. Laamni hin beeka midhaan deemee fudhatullee maqaan kiyya qabaamee nama. Guyyaa dheengadda fudhataa guyyaa dura bitta fudhatee hin qabu. Akka jiifalee cufadhe jaarsalee cufadhe jechaa qaba maqaa asiidhaan hin qabu. Waan dhibii hin qabu. Gurmaan sun akka baay'ee jira malee jennee. Amma isin qaamni isin dhukkuba. Dhiigaa garaa keessa deema. Ayyee. Hospitaala dhalte moo isa dhalte? Sibitaal itti yaa'u jiru ammallee lamba waraallee hin qabnu. Laftala kan barraa ka aduu kan itti yaa'u jiru dingirii deebinaa mana deebinee dhumna barratti. Hayyee asii dhalte. Hospitaala kan. Sibitaala akkana kun itti yaa'u jiru dhaltee naan dhumne laallaa. Hayyee. Laalis kan inni dhumne dadhabee naan kalee wani akini itti baatii haa qabdii waraqataan fuudhee isaallee maaf nuti dhufin kan dhumne kan jedhutti geessinaan nu seerii keenya fuudhanii dhufanii ambulaansiin dhufanii seerii keenya armayyaa. Yoo akkana hin dhumnettanii isin biyya kana amma namni sun akkan jedhamaa turte nama kiniin tokko dhiigaa haali dhumsifatee Sagalee waa nyaachuutti hin jirtu. waan tokko nama jiru Sagaleetu mana keessa hin jirre. hin jiru maal hin jiru Sagalee waa takka hin jirtu mana keessa. Hayyee daa'imni isiin dhalte kunoo akkami afiyaan daa'imaa. Eh? Daa'imni akkamii jira? Fuula isiin irra jirtu kana sula waraabbachuu barbaanne. Obboleeyyan keenya obboleeyyiin keenya tun akkanatti kunoo haalli isiin irra jirtu akkana fuula isiin irra jirtu kanallee silaa laaluu silaa ni beena. Akkanatti kunoo uummanni keenya jiruu kanaa kana keessa jira. Akka malee fidi aanan kana mee aanan kana kunoo laal daa'ima. Daa'ima fi gana daa'imni isaanii hin geenye. Kun Haati haatiin fayyadu. gartee shaayii itti haa danfifattu kana jabeessi wanni isiillee silaa gartee dubbisuullee hin feenaa silaa duuba rabbi si haa fayyisu maatii miti. Duuba ati maallaqa illee nuu kennan hin jiini maallaqa kanallee qabadhu 3000ti mana yaalaatis inshallah geessi. Abshir, isin waliin jirra, isin fagaadha, waa takka gartee yaaddamina inshallah. Duuba ati bikkee irraa gad dhuftan mee eeysa? Dubloo, dubloo gad dhuftan. Eega dhuftan guyyaa mee? Torbaan sadii as jirtan. Torbaan sadii isin duuba sagalee waa takka hin arganne? Sagaleen gaaf gara xaasa xiqqoo tokko warri lafaa waan malee xaasa xaasa fuudhu. Yookaan xaasa lama majjaan irraa hanga xiqqoo tokko xaasa gara jiru. Midhaan waan beelma kanaallee habeenuu guurratti hin argatu. Haadha isaallee qaamni kan guurratu jiran ka warri kaan kennu jiru kan biyya afurii jiran kan hin argatu. Maqaan kamu maqaa dhabanii maqaa kan nu geedaranii nu hin beeku. Maqaa kee dhaban? Maqaa kee dhaban. Daa'imni kunis keeti? Haa, maqaa kee hin dhaban. Maqaa hii dhaban fi maqaa hii ennayyaa. Tanaan. Duuba maali? Inni adeemee waliin deeman hin barbaadan waan isin midhaan qoodfanii gala. Kaan armoo marga qabaatee manaan qoree hin marga. Duuba torbaan sadi sagalee isa argattee nyaachuu Gara jirti. isaan garee nyaatan. Gara inni daallee ka midhaan qoodhan joogoo haradee joogoo isaan sadinaa kennu. Akkollaa keessa joogoo sadinaa kennu. Waan dhiyoon buluun jiran. Maqaan kee eenyu? Abbaa Kateelu. Dabbas. Dabbasoo. Dabbas. Dabbasoo. Dabbasoo eenyu? Dabbasoo Kateelu. Dabbasoo Kateelu. Kateelu. Guyyaa meeqa dura dhufe? Eega deesse guyyaa lama. Guyyaa lama. Lama. Guyyaa lama guyyaa deesse. Hospitaalaan odoo deeman ammallee karaa dhalteedhani. Amma sagalee waan takka hin jirtu mana. Waan ibi waan Bii maal gaafatta? waan af waan afatana waan tokko arguutti hin jiru ammas jalatti sireen isiin irra jirtu kana Kun akkana. Siree kanarra jirti. Waan baay'ee tokko waraana Seenaa malee. lallee hin qabdu, walaa firaasha hin qabdu. Garaa nama nyaatu. Suni jaarsi isii kun muka kana tolcheeti achi gubbaa tolcheeti kanatti irra ciisu jira. Qosa maachise. Ilaaluu hin dandeenyaa. Silleen tana Kun akkana jirti aboo. rakkoo kana fakkaatu keessa jiranii jechuudha. Dubartiin dhalte takka hagam akka jajjabaa nu cuftee hin beekna. Jiruu baqattummaa irratti dhaltee akkanatti rakkachuun isii waan baay'ee namatti dhagahamaati jechuudha. Wallahi egaa obboleettiin teenya tun haala gartee akkanatti muka kana gubbaa ciisu jirti. Wanni irra ciistus hin jiru. Wanni isiin nyaattus hin jiru. Garaallee na dhukkubaa eegu jirti akka waan dhiigni gartee kiliin irraa hin dhiqamne dhiigni kun irraa hin dhiqamne wayita deessu jechuudha. Kanaafuu duuba egaa haalli jiru haala kana obboleeyyan keenya waan gartee garaa nama nyaataati. Rabbummaan gartee nama dirmatu akkana jira baqataan keenya gartee achi buqqee dhufe mee haala gartee yerootis ilaallee amma ammatti mee bikka biraatis seennee dubartii teenya tadeessee laallame inshaallah. Akkasii wali deebi'a. Dabbasaa jetteemi? Jabaadhu. Warri biraa kadhalee ni jirti. Inni jechuun mala waliin deemu.